Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. وبعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa obboleeyyan keenya ka xiqqaa guddaa, ka dhiiraa dhalaa, eega salaamtaa jannataa isiniin jee booda, warreen miidiyaa kanarraa hojjetu kanaas miindaa isaanii ka duniyaa akhiraa lachuutuu Rabbiidhaa guddisuuf jechaa, miidiyaa keenya kana bira nu hundi keenyaahu xiqqaa guddaan ka dhiiraa dhalaadhaatu dhaabbannee akka fooyyeessinuun dhaamsa godha jechuudha. Kara kiyyaan guddifachuudha qabnaa, waa hundaan bira dhaabbannee. Haala kanaan yoo haala kanaan jabaanne, sababa kanaan islaaminaan teenyalleen bakka hunda geessee furmaanni nu dhufaan kajeela jechuudha. Akkas Rabbi nu haa godhu, insha Allahu ta'ala. Namuu bira dhaabbachuufiif qopheessinee qophii ajaa'ibaa namuu waan dandahuun guddifachuu qabnaan isiniin ja'a. Micaa xiqqaan tokko haaluma akkana dubbannee, mee akkami guddifannaa, haa jabeessinu jennee haasofnetti, maal jee? Ani qophiin tiyya wanni niin danda'u, wanni niin isiniif godhuu qabu, waan miidiyaan kun itti haajamu ergaadhaaf taanaan ani qophiidha jee. Maashaallah, Rabbi fuuldura taa'uuf armaa baabbilee yoon ergattanillee ani qophiidha, bakka feetan na ergachuudhaaf ergaa miidiyaa kanaatiif qophiidha jechu. Akkasitti yaa obboleeyyan keenya, haala kanaatiif qopheessinee if dura xoofuudha qabna. Wagguu kana gisee if dura xoofne, Rabbiin guddaan badhaasa sababaati isa deeggartee kanaan badhaasa gudda sii kanna. Sababaati khayrii takka gadhaabuutiin Rabbiin guddaan guyyaa qiyaamaa miizaana dalagaa keetitti itti si ulfeessa. فإنما ثقلت موازين من ثقلت موازينه باتباع القرآن، وإنما خفت موازين من خفت موازينه باتباع الهوى والشيطان. نجدا maal jee khani؟ فإنما ثقلت موازين من ثقلت، miizaanni nama toltuunsaa guyyaa qiyaamaa isaa miizaanamtu, kan isaa miizaanamtee isaa ulfeeffamtu, Quraana jala deemuudhaani khayrii akkanaa gadhaabdee biyya keessatti bakkayyuu khayrii oomishuudhaanii je. Duba kani miizaanni kan kee sirraa sablate, sirraa gad xiqqaatu, bittibaa'i hawaa wa shaytaan, fedhii lubbuutii fi shayxaana jala deemuudhaanii miizaanni kan kee sirraa kufaa ji. Rabbi warra akkasitti irraa kufe hin godhini. Miizaanni guyyaa qiyaamaadha. Kan guyyaa duniyaa kan ganda duniyaa kanaan wal adda jechuudha. Kan guyyaa qiyaamaadhaa miizaanni guyyaa qiyaamaa gisee sii ulfaate siifi ol deema. Miizaanni ammoo duniyaadhaa giseen ifiifi tokkorra ulfaate gad deema jechuudha. Kan akhiraa kanaafuu waliin faallaadha jechuudha. Kanaafuu yaa obboleeyyan keenya, miizaana nu ol deemu sun nu haa godhu jecha, keessaa'uu shabaabni fuuldura deemuudha qabna bira dhaabbanne. Maal jee? Ashabaabu kashamsi, shabaaba jechuun akka aduudhaati jee. Fakkii giseen ifiifi nuu godhe, shabaaba jechuun akka aduudhaati jee. Aduu ilaalimee gama duraa gisee ol baate aduun qabbanooytuudha, ni tolti. Lakka ol deemtuun lakka walakkooytuuni oowwitee si gubdi. Gama boodaatitti ammoo lakka seentuuni aduun qabbanaawaa deemti. Shabaaba kana sanii fakkeesse. Maaliif jennaan, gama duraa gisee xiqqaadhaa kana shabaabni qabbanaawaadha. Lakkuma jabaatuun lakka umrii 15 ga'uuni khayrii hunda dalagachuu danda'a. Humni isaa illee jabaatti, humni isaa illee hawwiti, leeylii illee sagaduu danda'a. Qur'aana hin dhaqqabne hunda dhaqqabee qara'uu danda'a. Waan ifii qaree nama qaraa'isuu danda'a. Keessatti illee sagantaa hunda irratti hirmaatee irraa fooyyeessee if fooyyeessuu danda'a jechuudha. Lakkuma fuudhee gisee karaa guddinaa garagale, akkuma aduun gama boodaa xiqqaa karaa seenuu garagalte sanitti ni laaffata. Shabaabni akkasii ija shabaabummaan tun. Shabaabummaa waa hunda keessa carraaqachuu dandeessa. Waan gisee shabaabummaa keessa dalagachuu hin dandeenye gisee kaawwanni dalagattu hin jirtu. Kanaafuu yaa shabaaba keenya, jabaannee hamma shabaabummaan teenya uwwitu kana waa hunda irra dhaqqabachuudha qabna. Barnoota hin dhaqqabinillee itti dhaqqabuudha qabna. Barnoota hin qara'inillee qara'uudha qabna. Maaddaa haraashii lafa gadhaabuudha qabna. Bakka jirru gadhaabnee hundeessuudha qabna. Waan hin qara'in qaraanee, ta qaraane nama qaraasisuu. Tan ittiin dalaganillee carraa dardarummaa kana keessa itti dalaguu. Shabaabummaa jechuun qaaliidha. Maal jee? Ashabaabu imaadu haadhihi al-umma. Shabaabummaan tun, shabaabni dardara jechuun, imaadu haadhihi al-umma, utubaa ummata kanaati jee. Shabaaba jechuun utubaa ummata kanaati. فإذا صلحت الشباب صلحت الأمة. Hogguun ifii fi shabaabni tole, hogguun ifii fi dargaggoon tole, diin irra tokko tahee wal jala yaa'e, diin irra wal jala deeme, diin giseen ifii fi jabeeyse, diinitti sababaa shabaabaatiin shabaabni qaawwi tokkolleen diini seenuu dhorkee, diin giseen ifii fi barate, shabaabni tollaan, salahal umma, ummanni hawaasaa guddaan xiqqaan shabaaba laallata, shabaabaatu dura deema, shabaabaatu fuuldura xoofaa jee. وإذا فسدت الشباب فسدت الأمة. Ammoo shabaabni bannaan, dargaggoon karan taane deemnaan, dargaggoon mana farshooti arkamnaan, dargaggoon dhalaa bira malee bakka biraatirraa dhaabbachuu dhabnaan bade. Dargaggoon if booda deebu jira, kaaseetaan isaa if booda maru jira. Beek, akkas Rabbiin hin godhini. Fasadatil umma, ummanninis dargaggoo jala deema. Biyya kan kaasu dardaraa kaasa, biyya kan dura xoofu dardara, kan if boodatti kaaseetaa marsisiisus dardaruma jechuudha. Kanaafuu umriin dardarummaadha qaaliidha, akkaani qaaliidha, akkaani jabduudha. Yaa obboleeyyan kiyya, anaa fi isinuu warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Itti fayyadamnee fuuldura deemuudha qabna. Tokko taanee diin irratti jala deemuu qabna. Ulamaa teenya jala Rabbiin guddaan maal nuun jaa? Wactasimuu bihablillaahi jamiica walaa tafarraquu. Diin Rabbiitirra tokko ta'a, harka wal qabadhaa, haada Rabbii bakka takka harkatti maradhaa. Walaa tafarraquu, addaan hin babahinaa jedha Rabbiin. Tokko taa'aa hojii deemaa, addaan hin babahinaahi. Dardarri faan keessaa'u eegasii ummanni waan si jala deemuuf jecha. If dura deemuun sadarkaa waa hundaarra nama geessiti. Dardarri ammoo ridindaaneeyotaa fi ummata westiidhaa hordofuun ummata kaaseetaa isaanii booda marti. Kanaafuu yaa baleeyyan kiyya, jabaannee fuuldura deemuu qabna. Barnoota diin islaamaa ulamaa teenya wajjin Rabbi umrii nu haa dheeressu, diin bakka geessisuudha qabna. Ifiifillee qodarraa fudhachuudha qabna. Warra if dura deemu Rabbi nu haa godhu. Yoon ifiif akkasi jabaanne sadarkaa bareedduu irratti argamna. Diinii ammaan dura sheekotii teenya tanarraa hammaan dura bu'aa irraan buusin kana hundaa'u irraa bu'aa ni buufanna. Insha Allah yoo if dura deemne, warra if dura deemu Rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faa.